Adawaa fi ispoortiin fakkeenya jechoominaa fi injifannoo biyya keenyaati jedhan kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen. Kabaja hundeeffama waggaa 130ffaa injifannoo Adawaa sababeeffachuun sosochiin ispoortii hawaasaa magaalaa Finfinnee yaadannoo injifannoo Adawaatti gaggeeffameera. Sagantaa kanarratti kan argaman kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen akkuma Adawaa ispoortiin fakkeenya jechoominaa fi injifannoo biyya keenyaati jedhani. ሀገራችን ኢትዮጵያ ሉዓላዊነቷ ሳይደፈር በፍጹም ለወራሪዎች አንድ ጊዜም ሳትንበረከክ በአሸናፊነት መንፈስን እንድንቆም ያደረገ ትልቅ ድል ነው። Adawaan biyyi keenya Itoophiyaan diinaaf osoo harkaan laatiin birmadummaan ishee kabajamee miira tokkummaa fi cichoominaa akka dhaabbannu kan nu taasisee injifannoo guddaadha. Wayita injifannoo Adawaa kabajnu tokkummaa, jabina, rakkoowwan yeroodhaa gara yerootti nu mudataniif kan harka hin kennine uummata jabaa ta'uu keenya yaadanna. Guyyaa har'aa kana asitti walitti kan qabamneef sochii ispoortii qofa taasisuu osoo hin taane aantummaa fi tokkummaa keenya mul'isuufi. Jaarraa kana keessattis injifannoowwan Adawaa lammaffaa nageenyaa fi misoomaan galmeessaa jira. Diinota biyya keenya jilbifachiisuuf yeroo garaagaraatti socho'an irra aanneerra. Adawaan imaanaa fi miira tokkummaati. Kun jalqabbiidha malee hin xumuramne. Itoophiyaa badhaate ijaaruuf tokkummaan haa dhaabbannu jedha. Hoogganaan biiroo dargaggoo fi ispoortii magaalaa Finfinnee obbo Balaa Dajan ispoortiin fayyummaa dhala namaa eeguu darbee walitti dhufeenya hawaasaa cimsuu keessatti shoora olaanaa qabaa jedhani. Ispoortiin akkuma Adawaa hawaasa kutaa fi amantiin kan hin qoonne mallattoo injifannooti jechuun dubbatani. Adawaa ብሔር፣ ዘር፣ ሃይማኖት፣ ፖለቲካ ሳይለየው ሁሉም ህዝብ በነቂስ ተሞ ወጥቶ ያገሩን ሉዓላዊነት ያስከበረበት ለሚሊዮን ኢትዮጵያ አመንታ fi kutaan osoo waliin qoodiin biyyaaf dursa kennuun injifannoo Adawaa galmeessisaniiru. Ispoortiinis hawaasni hundi wal qoqqoodinsaa fi garaagarummaa tokko malee bakka itti wal ga'uudha. Gariin biyyaalessaa qabxii gaarii galmeessisuu kan danda'u yoo gamtaan hojjetanidha. Ispoortiin akkuma Adawaa miira injifannootiin atileetonni Itoophiyaa damee kanaan alaabaa Itoophiyaa addunyaarra mirmirsuun guddummaa ishee labsaa turan ammas itti fufaniiru. Ispoortiin dhimmoota hawaasummaa, dinagdee fi siyaasa keenyaa kan ittiin cimsannudha. Itoophiyaa gama maraan hirmaattuu taate horachuuf yeroon tokkummaan dhaabbannu ammadha. Hirmaattonni sagantichaa gama isaaniin Adawaa fi ispoortiin fakkeenya injifannoo tokkummaa fi cichoomina keenyaa waan ta'aniif imala guddinaa eegalame tuufsiisuuf gahee nurraa eegamu baachuu qabnaa jedhani. ስፖርትም እንደሚታወቀው የአካል ጥንካሬ የሚያመጣ የጤንነት ምልክት ነው። ስፖርቲን ጀቢና ፊ ፈዩማ dhala namaa eeguu keessatti shoora olaanaa qaba. Dirree tokkummaa fi hariiroo hawaasaa itti dagaagu. Kun ammoo injifannoo fi kan nama geessu ta'uu isaa irraa baranna. Abbootiin keenya duriilee tokkummaa aarsaa kaffalanii injifannoo Adawaa galmeessaniiru. Nuti dhaloonni namaa injifannoo kana boonnee akka jiran nu taasisaniiru. Yaadama damuutiin injifannoo kana misoomaa fi guddina mirkaneessuu fi gahee nurraa eegamu bahachuu qabna. የአድዋ ድልና ስፖርት ሁለቱም የአሸናፊነት ምልክት ናቸው። ስፖርት fi Adawaan mallattoo injifannooti. Dirree bu'aa bayii fi aarsaa hanga lubbuu kaffaluun alaabaa biyya keenyaa ittiin ol kaasnuudha. Guyyaa har'aas tokkummaan baanee asitti kabajaa jirra. Lakkoofsi hirmaattotaas danuudha. Kun immoo hawaasni guddinaaf fedhii olaanaa akka qabuuf agarsiistuu guddaadha. Gammachuu guddaatu nutti dhaga'ame. Adawaa ለኛ ድላችን ነው፣ አርማችን ነው፣ መለያችን ነው። Adawaan mallattoo faajjiif injifannoo keenyaati. Abboonni keenya aarsaa kanfalanii Itoophiyaa birmadummaan ishee eegame dabarsanii nutti kennaniiru. Ispoortiin ammoo injifannoowwan kanneen beeksisuuf dirree filatamaadha. Dhalli namaa akkuma lafee dugdaa malee dhaabbatee deemuu hin dandeenye Adawaa fi ispoortiinis walitti dhufeenya guddaa qabu. Sagantaa irraa kanarraa waan hedduun baradhe. Namoota hedduunis wal bareera. Asitti argamuu kootti hedduus gammadeera. Saganticha irratti hooggantoonni hojii mootummaa, jiraattonni magaalattii fi kutaaleen hawaasaa garaagaraa bal'aan hirmaataniiru.